Agarsiisi, na agarsiisi. Wallahi wallahi laazim bisha. Qoy qoy. Kunoo si biratti hin dira. Dhaala biyyoon cunqoo ta'uu qabala biyya afaan kee kun ila biyyoo fuuli kee kun Qoy biyyoo biyyoon biyyoon fuuli kee biyyoon jala. Biyyoon itti dabalee dhufa qoy. Biyyoon itti dabalee dhufa. Yala okay. Yala okay. Qixaatiin silaa yoo hin mo'ate ani abiin kanan booddee abiin deeggaruu alaabaa dachaasee lafa kaa'uudha anaaf isatu walii galee isin hin beekan. Amma inni immoo yeroo namni mo'ate akkuma kanaa isa jijjiira. Imaani daakuun hin ta'u daakuu wayyuu imaan. Fidi gurraacha ilaaluun qabaan. Tarii Daakuu wayyuu. Ol kaasi na yaala. Wallaahi hin ta'u Yaala wallaahi. baala afaan keetti galfatte qaltee hin kan keetti. Mee qoomti bareedaa yeroo toltu hin Ijoollee gurbaa sindii qaalii silaa infantiidhaan walii qaba. Bay. Dhiqaata jedhu. Ay ummati waa kana gurbaa horii jedhaa jira deemi. Qixaaxiidha waan ta'eef duulaame irra deebii barreesse. Wanti ishee sila qixaaxii walii galle beektaa? Waadaa walii seenne taphanne waan ta'eef awwaluma aniif si'uun yeroo hunda wal karakkarran ta'eef ani waliin karakkarruu jennee waa walii seenne seenne jechuudha. Yoo biyyoon dinne ageeffadha biibi. Alaabaa lama nu lafa buusi lafa kaa'i. Galee sidaan walii galee maaliif alaabaa na jaarmerroo fi alaabaa sanarraan ka'e waan ta'eef seeraan na taqabbali yalla. Garamti sin jaalalum taate biyyoon yaalu. Waa ani yoo ammoo adda sila akkanatti malee wanni jette akkana naan jette bara. Waan anabsi walii galle sila. Asirratti homa tokko mormiin waan anabsi walii galle. As gabii as gabii maaree. Gamii የተጫወትን እኮ ነው። በሁለት kanuma jira miliquu jechuun. Wallaahi miliquu silkii lafa bu'e. Qoy kanarratti nyaadhaa biyyoo. Waa nyaata na agarsiisi. Intalo rabbi naa qayi. Ani Na agarsiisi. An qixaatis akkanaan beeku bara. Biyyoo. Ati gaafa bukkee irra taa'i maa bakka nama ta'a. Si qal'uu kaameraa bukkee irra taa'i. Gadi cuqqaal yaadi. Okay. Biyyoon an bakka nan qabu. Wala bakka Afaan keessa kalfattee afaaniin battee teessa. Rabbi rakkina ta'u hin qabu. Rakkina ta'u qabu. Imaan egaa waadaa si dhaggeeffata nama keessa waadaa namaa seenee ka'ee. Kan sirriitti bada afaan keetti cuqqaal yeroo Baay'ee cuqqaalee ammaa dibadheetuma jechuudha malee. Maa amma akkana mormii jiraati. Akkanatti si qadu naan galchu yala dibaddu sirriitti biyyoo dameessi. Tapha qabi gaa tapha. Qixaatii koo seeraan taqabbalii dura. Tapha qabi nan taqabbala warra barkaa nan taqabbala. Wallaahi laazim biyyoodha garuu nan taqabbala waan. Qixaatii tapha tapha sadiitti miti qixaatii seeraan taqabbalii dura. Bara siluma galino tu taphan qixaatii isa cimaa hin taphanne hin jammartee wala walayyuu sister dame. Wallaahi laazim. Yalla. Yalla qabi. Akkumatti xaatii kan godhatani ati daqiiqaan deemee dhumee na qixaatii qaba. Xaatii koo seeraan taqabbalii ka'ii taphansi qaba. Yoo sodaatte immoo deemi taphati siluma. Silkiin lammuu isaa akka tapha siraa qabuun hin qabu. Silkii irra harki godhokkee laafanii bara. Ati natti argattee jalaan qaba taphadhu ati qabi dibadhu. Maa tapha sadii os lamaan. Sirriitti afaan keetti gaafadhu. Fuula kee dibadhu sirrii. Akkuma arginaati akkasiin afaan keetti galfatu raaree isaa. Galcheera birkaabaa galcheera intal. Warabbii galcheera. Haa jedhe. Haa jedhe. Galcheera jedhe akka haa hin qabu. Haa jedhe ilkaan qulqulluudha winje keessa. Adiidha ilkaan hin ta'u. Hin ta'u. Ah! Ah! Afaan keetti galfatu. Warabba kaabaa intala galcheera wallaahi laatiin galcheera. Intala akkaman nama jibbisa biyyoonni biyya kana. Dibadhu dibadhu afaan keetti galchi akkuma maala afaan keetti galfatu. Raaree fayyaa Galchee. Afaan keetti ilkaaniin baasifatu. Ila ila ila. Ilkaan kee yala dibadhu fuula kee kana kana dibadhu. Okay. Maal fuulli kee kun hin mul'atu fuulli kee raaree ta'uu qaba qixaaxa qabdi. Warabba kaabaa ala nama xabaqa xabaqa bii yoo dhiiftallee dhiisii. Narraa hin boo. Ilkaan kee qulqulluudha. Ilkaan kee qulqulluudha. Intala jazbaana xabaqa bii ilkaan koo keessa biyyoo lolee. Arraba koo laa ilaa warabba kaabaa biyyoo keessa lolee malee ilkaan qulqulluu. Ilkaan kee kun ilkaan kee kun raaree ta'uu qaba adiidha. Wallaahi laazim imaane. Baay'ee wayi quufata. Ela arraba irratti dibde naan taane naan taane. Naan taane. Taphan qabdu. Ani yoomitti Taphan qabdu. Taphan qabdu. Azab. Yaa taqabbali nuun. Tapha qabi taqabbaleera imaan. Taqabbali. Tapha qabi taqabbaleera odeessini. Baay'ee boodi badeeraa qabdi yoo qabdi. Badeeraa yoo qabdi qabatan. Akkam qalbii moolaa taate immoo maal akkana afaan turre galchaa orgaa jirtu. Meerree. Fuuldura keetti afaan kaadhe hin jenneen. Hin jiru meerree keessa hin jiru afaan keessa hin jiru. Imaani tapha qabiiti. Dhaggeeffadhu. Tapha qabiin siin jedhee laa kun ila kun biyyoo miti harkaa miti. Ila kun biyyoo miti. Atis Ila. taqabbale kamitti qabe garee isaan kennu. Ila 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 ila. Addunyaa kanatti walitti hin deebinu. Wallaahi laazim. Warabba kaaba aniifati. Addunyaa kanatti walitti hin deebinu. Kana jala murii deemi yoo deemte. Addunyaa kana amma lubbuun jirti. Dhaggeeffadhu yoo kana waan natti hojjette beekatta. Qixaatiin sirraa ijoollee. Wallaahi laazim inni kun ilaa dhaggeeffannaa erga addunyaatti wajjin bahe qixaatii kanaas hin argine erga addunyaatti ifatti bahe jechuudha. Garuu wallaahi laazim ati baatee aniifati guyyaa qiyaamaa wal arginu. Guyyaa qiyaamaa jechuudha addunyaa miti. Baatee jiru. Taphaan qabdu? Ilaa rabbi laa umurii koo hafuudhu aniifata addunyaatti walitti hin deebinu baatee naan. Wallaahi laazim addunyaa kanatti walitti hin deebinu. Wallaahi laazim. Warabba kaaba aniifati addunyaa kanatti walitti hin deebinu. Kana jala murii deemi yoo deemte. Addunyaa kana amma lubbuun jirti. Dhaggeeffadhu yoo kana waan natti hojjette beekatta. Qixaatiin sirraa ijoollee. Wallaahi laazim inni kun ilaa dhaggeeffannaa erga addunyaatti wajjin bahe qixaatii kanaas hin argine erga addunyaatti ifatti bahe jechuudha. Garuu wallaahi laazim ati baatee aniifati guyyaa qiyaamaa wal arginu. Guyyaa qiyaamaa jechuudha addunyaa miti. Baatee jiru. Qoyaa dhageenni gadhee faaya. Dhageenni walii galata. Sitti himaa dhagaye. Tapha tokko shakan qixaa'ee tapha nama. Na dhagaye. Tapha tokko shakan isumaan qixaa'ee tapha nama deebine. Tapha tokko. Kanaan booda immoo warra balkaa baay'ee inni sadaffaan kun qaba. Inni sadaffaan kun qaba. Sadaffaan kun qaba. Dhaggeeffadhu himaan sitti hima. Qoy waan si ibsa na dhagabetti. Amaan siin jedhe yoo ati lama namotte yoo ati lama namotte taphichuma dhiibnaa qixaaxii tokko qaxxaamna na lakkii hin ta'u akmal qixaaxii tokko tokkoon qaxxaamnaa jette na dhagaye. Tokko tokkoon malee hin ta'uu jette. Ta'a. Nagaa ta'e otoo Amma otoo taphannu sila akka keessaa immoo dhaggeeffadhu. taphadhumaati macabashaadha jedhu. Lakki saba akka addu furshaadha. Soo akka addu na dhagaye. Furshaadha saba akka addu. Na dhagaye soo akka addu. Akmali nagaan naa bule eengedda nafsi gubaa wayii of keessaa qaba anumti jechuudha eengedda deebisii wajjin qabadhee naan Dhaggeeffadhu nagaan siifan bula dhaggeeffadhu nagaan siifan bula dhaggeeffadhu. Intalo rabbiin maatii kootti nagaan nan galchinan idimee siin nagaan tokko. Maal goota laa tokkoffaa. Tapha tokkoon kana yoo taphanne taphanne yoo tokkoon kana hin taphanne wallaahi maatii kootti naga galchinan idimee nagaatiin hin ta'u. Tokkoon kana taphannee sanaan booda muuziqaa keenya banannee sirbina Tapha jaalalaa, tapha jaalalaa, tapha tapha jaalalaa, hin tapha ta'u jaalalaa qixaatii kan dabar addaan tapha baasnu. sadii qixaatii walii galle bar. Lama lama wal duukaa mo'adhe ka lama wal duukaa gati mo'adhe nan ba'u mirga kooti tapha sadiin jedhamu. Eenyutu gaafadhu? Eenyutu gaafadhu? Eenyutu gaafadhu? Dhaggeeffadhu sitti hima lama walirra mo'achuun dhaggeeffadhu ati lama walirra mo'atte miti otuu awwala akkanaa walii galee dhaggeeffadhu yoo lama si mo'adde akmal yoo lama si mo'adde alaabaa sana fuutee lafa keessaa yoo immoo sadi wal duukaa tokko tokkoon bara afaan keeti ni tokko tokko ni jedhe dhagaa taareeti tokko tokko ni ni jedhe afaan keeti si galee. Tokko tokko jedhee wallahi yoo dhageesse dhaga'uu baatte yeroo yeroo cha'aati ijoolleen taap taap yeroo muddanoo tapha dhumaati jedheera. Wallahi Maaltu na rabba galche rabba koo haa qabu? Waan awwala walii galee maaltu na galche maa? Waan dura walii galle malee isa booda kana maaltu na galche maa? Nageenya silaafis wallahi laaziman dura walii galle bar. Hoo. Tapha qabi amma. Garuu imaani wallahi laazim baay'ee baay'een si kabajaara baay'ee tokko wallahi laazim. Baay'ee tokko si kabajaara wallahi laazim. Baay'ee wayi. Bar Maaliin biyyoo na godha nyaachiftee bar. reekkaatii kooyyuu Bar ati akka biyyoo qoy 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 anaaf ati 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 biyyoo na nyaachiftee kaate nan deemaadhuma ijeellaatuma xiqqoodhuma namni kun maal naan jedha jettuma otumaan si dhiise iyyuu qoy. Hoo. Ijoo taphadhu modiisu ishii lakkoofsa ta'u ammoo atu yoo mo'ates qixaati ilaa akka inni biyyoo nyaate na nyaadha malee wanti biraa hin jiru taphadhuma yoo irra ta'e jechuudhaan alaabaa maanii koosas hin seenu laa dhumeera waan ta'eef tapha lamarratti dhumeera. Shabakaa sitti maari. Achuma shabakaan kee hillimaa jedhu malee gaara. Miira keessa galee jira gurbaan garaa na nyaataara garuu. Jira gurbaan garaa na nyaata garuu. Shanee mataraa seera wallahi lamsiif. Sila nafisatu walii gale. Asirratti waan hin taane isin barreessina waan anaaf inni walii gale. Alaabaa shanee anatu fakkaata. Ati immoo alaabaa Itoophiyaa dachaaf dachi darbattee kanan booddee Abiy deeggaruu jettaa jedhe. Okay jedheen ati yoo taa'e yeedhe. Akka inni jedhe walii galanayyuu qabii seeraan hin taqabbale jechuudha. Wallahi hin taqabbale. Hin ergate nan caqata hin taphadhuuni. Maaliif baate? Wallahi of baate. Yoo si danda'ame. Maal? An sin giddisiisu hin jedhe imaani. Dhaggeeffadhu ani nama ergee giddisiisu. Wallaahi laazim sin giddisiisu. Yoo si danda'ame qabii taphadhu. Yoo si danda'ame dhiisi. An namummaa mataa isa kartaara malee tola biraatii kartaara irraa biloo kiyyuu gale. Ragatti. Ani dhaggeeffadhu tapha walii qixaana. Waan walii qaban sana bila. Taphni sadi kan nu qixaatii tattaamne tapha sadi maali karakkarin yoo mooti dhi'ii jedhiituma bahi malee taphni sadi sanaan booda tapha jalaa jinni jechuudha kanaan booda taphanna hamma tapha tokko nu hafee jira miti namni jalaa namni jalaa yaa'ee dhumeera. Lakkoofsi tokko. Hadda booda yoon si hojii deebi'ee taphadhe anumatti fayyadama. Shaneen dhuftee tokko tokko barreessaati. A'uuzu billaa. Lama. Ijoollee share godhaa. Ijoolleen Allahu akbar. Namni na jalaa yaa'ee dhumeera habiibti xaqa qabbi ta'e namni na jalaa yaa'ee dhumeera wallahi namni na jalaa yaa'ee dhumeera. Hiyyaa'inaati share naa godhaa jiru. Kiroodha al tokko Allah karim. Qabadhu. Hadaraa ijoollee naa godha namni mooree biyyaa bar wallahi nama 300 eege. Abbiin aanaa. Ilfi yeroo galatoome habiibi. Galatooma. Ijoollee biyyoona nyaachifte ijoollee biyyoona nyaachifte ijoollee. Haa mo'atu qabadha. Mo'atee hara galfatu si yoo dhadhee gubbata gurbaan na biloo kusaarra. Mo'atee. Waan yeroo inni dhage dhage umma machaa'ee fi biyyoon kun afuunaan dura ta'e ni qachuudha. Yeroo inni gadheera fuuf isaan baanii boo. Taphuu ijoollee. Wallahi hin baane ani. Ee tapha caafa hin daayishan. Gurbaanni kun akka ammoo ani qabu kana ammoo qabdi kana ammoo. Wallahi ammichi giiftarii kun jala baheera hin jiru adan. 11 galteetti galteetti yaa'ina. Galatoomi maali galatooma hundi keessanuu. Share godhaame nama nama geettu waa nama waa qabutti ijoollee. Torba torba aboo torba gaafate gara gara. Inni gara gara torba. Mo'ata dhiisaa balas. Haa mo'atu dhiisaa. Inni gara aboo torba. Akka. Galatooma. Waan qabdan asirratti la waan qabdan waan qabdan asirratti narraa na fida. Abaaboo dhiisaati kun waan innu pompoliinoo waan adda lama lakkaa. Galatoomi ilu. Galatooma. Lamaan baay'isa baay'a. Jabaadha lamaan baay'isa ijoollee. Lamaan baay'isa galatooma jabaadha. Jabaadha amma lama baay'isa. Lamaan baay'isa ijoollee. Galatoomi kenniyye galatoomi baabaayyee. Galatooma atillee baay'inaa wajjin qamatta. Lamaan baay'isa amma ijoollee amma duudha. Way way kennaa galatoomi galatoomi kenna galatooma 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 lamaan baay'isa jabaadha. Galatooma hundi keessanuu galatooma. Galatooma hundi keessanuu. Wow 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 ወይኔ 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 አባቱሏል ላሊ ላ galatooma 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 wayyoo Aliyyii Sabboonaa jedhamu waan deemaa fooloo hundi keessan galatooma galatooma hundi keessan akkas gaala hamma ruuyin koo argama jechuudha gaala galatooma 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 galatoomi galatooma Oromoo taane baanne Oromoo taane galla gaafan isinii jedhu saba kanarraa dhaladheeti. Otuu sin beekin oromummaa kee qofaan jechuudha. Galatoomi Abdii. Galatooma Aliyyi. Galatooma hundi keessa wallaahi laazim. Saba otuu maalummaa bar saba bar otuu maalummaa kee beekin keessa kee bifa kee oromummaa kee qofa dhaalee si wajjin dhaabbatu wajjin hin jira baran. Wallaahi laazim otuu sin beekin. Saba gara laafessa jechuudha. Yeroo mo'atte sinuma akkatti haasa jigsaa ol beekamaa yaa si gabaan si keessa jiru. Akkana jette akkana jette guyyuu akkana jette bar arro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  arrorororororororo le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  galatooma wallaahi laazim Oromoo Oromoo taanee gallee lataa. Golee diddeetti alana halas baga dura mo'annee haa qixxaa shafakaan qabee. Kanani. Yaa Rabbi ballee. Itoophiyaa Yaa Rabbi balleessi ishee. Wallaahi bakka lafa ol irraa baddee kaatee maan. Ati dhuma isaan nagaa dhiisa. Wayyoo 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 kilijee kilijee wayyoo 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 galatoomi galatoomi wallaahi laazim galatoomaa hundi keessan maqaa keessan waameen fidhu hundi keessan galatoomaa jechuudha. Galatoomaa. Qixaatiin kee maali? Jarri keenya galatooma. Maaliif tapha lama mo'anneerra? Safari meemee. Alaabaa irraa Hafuura buufneerra hafuura fudhadheen kaasa bari. Hafuura fudhadheen kaasa bari. Ee ani irraa baafate adii yalla. Ee. Naan bilookiin jechuuf hin taphadde wallahi laazim. Dhaggeeffadhu kitaabii tokko faa dhaggeeffadhu. Alaabichuma sirka jiru sana alaabaa sirka viidiyoo alaabaa miilaa irra deemtee akka jartii tokko rukuttee maaloo koonna salphise maaloo koo ila ila akkana tala maaloo koonna salphise maaloo koonna salphise jettu afaan baalagee dubbattee jartii Itoophiyaa sun akka alaabicha irra deemtee tiyyi miilaan. Itoophiyaa na salphise Itoophiyaa na salphise tokko. Ayyee. Ilee kitaatii lammaffaa immoo alaabichuma takkuma alaabicha of jalaa haftee immoo dhahee biyyoo bulbultee fiddee nyaata kitaatii alaabicha irratti jechuudha. Dhagaye lama kitaatii sadaffaa immoo akkuma alaabicha uffattee jechuudha. Hamma taphni tokko taphni jaalalaa kun numutti taphni kitaatii hin qabne taphni jaalalaa kun numutti jaalala kee bishaan jalatti fitatta akka shaawutti bishaan jalatti fitatta si galee. Itti kanaan kitaabii waan alaabaa waan didaati biyyoo fedhuu defan qaqqayyari natti himi. Maana ani yeroo tokko alaabaa alaabaa yeroo tokko ofirraa baasee alaabaa. Yoo Kai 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 du'e laa. isa kamtu dhiisa. Harka koon ofitti mura malee jechuudha. Harka koo mura malee alaabaa lafa hin kaa'u laan. Kai gaama kitaatii kana lamaan fudhuu deemu. Kitaatii kana sadan. Maali? Alaabichi xuriyyuu ta'e alaabichi harka Minilik fakkaatee xuralee jira dhaqii miti yookaan immoo. Si tureesse. Yalla kaiga. Kaiga. Kitaabni sun. Shaaworii siitaa. Kitaabni sun. Alaabicha wajjin shaaworii galuu siitaa. Wallaahi yoon du'e yoon du'e ana alaabaa wajjiniin illee du'a malee alaabaa fuudhee shintibeetis hin galuu shaaworiis hin galuu lafa siin kaa'u qixaati seeraan himi. Namni alaabaa ofii jaallatu maalu qixaati yoo dhufe lafa hin kaatu. Akka keetti Lakkee gowwaa miti. kitaatiin Ani keenya amma dhaggeeffadhu waa kitaatiin keenya waa'ee alaabaati na dhaga'i. Ammas waliin galu na dhaga'i. Kitaatiin keenya waa'ee alaabaati. Kitaatiin keenya alaabaa waa'ee alaabaa keessumaa immoo kitaatiin keenya waa'ee alaabaati. Sii galee? Seeraan Sii galee? qixaati afurii hin kennu. Kitaatiin keenya waa'ee alaabaati sii galee? Waa'ee alaabaati moo waa'ee alaabaati miti? Waan keessa taa'e qaalicha mana kana innatti bilbilaa. Ba'uufii miti wallaahi Okay. telefoonaan kaasa. Okay, geetan siita. Dafaatin immoo waan isin qaxxaamtu himaa kajoo. Jabaadhu. Dafaa dafaa jarra qaalii kun waan isin qaxxaamtu kenna waan isin qaxxaamtu dafaa himaa. Dafaa. Yalla. Si galee? Eme. Maaliin hima beekaa? Fidi alaabicha yookaan immoo alaabichaa fi dhaggeeffadhu. Madaamiin dhaawamte nanna. Okay.